Assalaamu Aleeykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Hordoftoota fi daawwattoota Biinii Shop jalatti argamtan hundi keessanuu akkami nagaa qabdanii fayyaadha isin jechaa wallahi alhamdulillaahi galata rabbiiti arra gaa kunooyi wardaa bira jira wardaa bira deemi laalii bira dhaabbadhuu naan jettan illeedha komentiin gidee laalu alhamdulillaahi gaa kunoo Wardaa biran jira. Arra egaa kunooyi wardaa bira jira kunoo biran dhaabbadha. Wardaan teenya hanga nuti jirru waa takka hin taatu. Hin rakkattus. Alhamdulillaahi Abraahim manaa ba'us nuti bira jirra. Hanga Abraahim manatti deebinu rakkoo fi bal'oo teenya wajji qooddanna. Kunoo egaa wardaa teenya bira jirra egaa. Nama qaalii gaarii nama akka isiidhaa hin jiru. Namni egaa hanga tana duraayis numa beeyna egaa isii hamtuu hammaattis hin agarre Abrahaam egaa yeroo intala bareeddu tana dhiisee yeroo dhiisee gabbayee dhalaa biraa barbaadu egaa wallahi waan ajaa'ibaati kunoo egaa isillee naa isin dubbiftu salaamtaa gaafadhu mee. Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Jirra jirtanii daawwattoota fi kabajamtoota Biinii Show Akkuma agartan gaa Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiini garuu amma duraaf namni tokkichi dhufee na bira hin dhaabbanne inni bilbilallee naa bilbilu jira dhufillee ijoollellee gan wanni nu goggodha bas gaa akkuma obboleeyyanitti wajjiin nyaatu jirra inni gaa akka obboleeyyan Rabbii duraan taane obboleeyyan taane akkasumatti gaa Abraahim isumaa wajjiin jirrullee dhiisetuma baafate jechuudha gaa kan haanumatti jira duraanuu inni Ogogaa naa fi biinan si guyyarraa Abraahim hin dhufu soomanuma keessa bar si guyyarraa hin dhufu nuti gaa nuti teenyetuma qamaanee rabbii keenya kadhannaa si Abraahim har'a karan kute numa jedhe inni edaa Egaa ogga inni soomana furee bare ogga soomana furee gabba edaa kara kana kutaan beeknu edaa inni achitti kututti inni karaa jira biraa deemu jira. Namni karaa gaa biraa deemu nuti jira edaa inni Abraahim duraanuu jechuun Abraahim Gaa nuti naman beekaa keenya nu gorsasi karaa kana deema karaa kanaan yoo deemne karaa kanaan nu baasa jedhaa nu gorsaa ture. Amma gara yeroo gabbayee gaa araddara deemu kana gaa maali gaa kun wallaa waan ajaa'ibaati. Wama biraati kun Waan waa biraati. Abrahaam nuti Abrahaam biraatiin isaa ni qayyaramin isaa gaa Qayyarame mucaan gaa kun namni itti goote akkuma irtii gogaa mucaa kan wanni sun illee keessaa ba'uu baattu hin beeknu. Wallaahi gaan ajaa'iba. Garuu ajaa'iba rabbiitiin waan nama ajaa'ibsiisu waabiin keenya. Hunda Rabbuma insha kadhannaa. Allah du'aama goona Du'aama du'aadhaan goona bira wanni du'aa dhaabbadhaadha qalbii isin waliin hordoftoonni jiru sannee keenya rabbi haa qajeelchuu insha rabbi. Allah nama qajeela jira Eh, namni Rabbi qajeelu haa hin jiru beeksisu. ni beekala. Rabbi haa beeksisu odoo beekaa keenya odoo akkana jaalatanii Oromoon boochufuu gaajinni Waa isa eeggatta qayyaruu gaa fuutee ramadaana akkuma dura waa inni ta'e akkaataa miyyoo itti goote san addunyaan guutuun mee dhiisi irraa dubbataa turte bira dhaabbadhaadha je'aa turte har'a gaa kunoo gidee inni lafaa ka'ee nama jaalatamaa beekamaan Waan akkanaa dalagu maali gaa kun? Kanaafuu wardaa teenya waa takka hin rakkattin si bira Rakkoon hin jirra. jirtu wallah waa takka rakkatutti hin jiru ammaan kunoo Inshaa Allah. biiftulleen natti araaramtee walitti Ee araaramne wallahi akka hogideen obboleettii tiyyatti maa viidiyoo takka wallahi laalaan gaa maashaa kunoo Allah as ee. gara galtee natti atis hanga inni bade kana gaa inni nu badeettee nu dheessiteen saamanarraayi Laa gaa jechuun ni jiraan Eega. haaluma jireenya kanaatti nu bachiise Ee gaa dhugaadha sanumaaf tun laalama hin qabdu sanumaaf banne malee iidiinis ishiin nama wallahi bira hedduu hin takka dhadhanne. Hedduu takka na bira dhaabbatu jirti. Gammaddee ifan gaafa guyyaa an itti bilbilee yaamerra na biraawuu gadi hin baane. Maashaallah Maashaa maashaallah Allah miyyoon bar wallahi akka haala duraa nama nuti jennu sanii miti akkasii rabbiin miti irraa rabbi irraa banee jira waa banee hundaa'u. jira wallahi rabbiin irraa eebale du'aallee Soomana isillee kanallee toobbattee irraa jirti biiftullee kun toobattee ogaata jirti. dheengadda Abraahimii jecha maraattee Abraahim maraachite sun kunoo wardaa araarfattee wajjiin akkatti bohaaru jiranii Wallahi alhamdulillah kanaafuu rabbil gaa aalamiin. Gara biraatiin nuti waa hundaa'u akka egaa Abrahaam dawwallee Abrahaam barbaanee manatti deebinuuf qophoonnee jirra. Kanaafuu obboleeyyan kiyya ani warda waan hanga hanga mataa kiyyaan bira jiruuf waan hunda wanni jeetin jira. Kanaaf wardaa ta'e kun egaa waa micaa fi fide ijoollee fi waa fide. Maal fiddee yaa ogaa isiisuu waa takka wanni hin jettu. Hin Laa jedha garreessa. kuni. Biskuta naa fiddee. Ee biskuta ijoollee laa mucaa xiqqaadha. Aannanis. Aannan laa. Hordoftoota keenya kun akkana diiniin laal mucaa xiqqaadha hunda fideefi maashaa Allah maashaa Allah Kanaafuu galatoomu. gaa obboleeyyan kiyya Faayilli hordoftoota fidee keenya akka nuti abbaa manatti yaadee laal naa fideefi galatoomi bira obboleeyyan dhaabbachuudha kiyya nuti hedduu takka naa qophiidha. galatoomi. Nama rakkate bira garuu Abrahaam Wallahi wardaa galatoomi hedduu rakkoo takka isaanii siin ni ja'a. nammaladha jeetiin fudhadha. Kanaafuu gaa waan gaa Abrahaam manatti nuuf deebi'u inshaa Allah wardaa bira jirra. Kanaafuu gaa nuti Waa gocha inni godhatu kana irraa balleessa nama mana galchineeti intala bareeddu ta nama haadha ilmaa ilmaa babbareedaa kana qabdii fi eegdee gabbee boo Hogga fiigee fiigee nama hordaa dulloota gowwee keessaa seera kan jala galaa deeme mucaa xiqqoo sammuu ta'e gara galeessa wallaahi na dibde ani isa kana wallaahi gorsa inni na gorsu gorsa inni na gorsuutu bakka tanaan na gahe. Sila akkaataa dur itti yaanu san yoo yaane Maal ta'e har'a eessa sammuun jirra? isaa qayyaramtee na dhibee wallaahi. Kanaafuu gaa ni qayyarame Abrahaamis Rabbi irraa haa banu Ol itti ba'ee Oromoo garagalte. dubbatuu malee takkaa waan Mee biraa hanga inuu hojjechuutti hin badee jiru. warra siidollee Amma martu waa hin jiru. takkaa badee kara kana badee hin beeknu gaa Rabbiin haa mul'isu. Oh inshallah ni mul'ata. Rabbi haa mul'isu. Rabbi haa mul'isu. Telefoonillee Rabbi cufa jamiyyolleen jaarsa ishiidhaa gaa dhufeefi jaarsa jaarsa argattee jirti miyyoon. Jaarsa qabu ittee kana goote gaa malattuu dhalaan ni baddi dhalaan biyya tanaa sanaa tana keessatti odoo jaarti qabaa beekuu beektuu mucaa kana fuutee gaa jaalala qabsiifte na fakkaatti. Kanaafuu gaa nuti Yaaboo jaalala jaalala isumaa eegale malee miyyoonis waa jaa. Walla isuma Isuma alboo dhiirti dhiisa laalamu gaa rabbumaa beekaa. Waa lamiitiiti biiftuun akkana maraattee maraattee dilii nu hiixee sana isumaa gisa duraa waan jeen jeen. Malee Egaa namni dura bara hulee yoo argate Ulee yoo malee argate akkuma lafaa malee ka'ee nama nama akka nama nama jaalatu ka'e dhuguma nama dubbannaa waan abaluu dhugaa jaaladha dubbanna. jechuu hin danda'u dhugaa rabbii dubbachuuf. Yoo namni hulee nama kanne malee lafaa kaatee dhalaan takka sin jaaladhe namaan jechuudha. Fuula sirraa argattu Fuula malee. irraa argatte malee. Dhalaan takka akkanuma lafaa kaatee sin jaaladhaa namaan hin jettu. Aboo insha Allah Hundaa gaa rabbi beeka. wajjin gaa nuti du'aa'iidhaan Abraahim manatti amma deebina. Du'aa'iin ilmaan Oromoodha gaa ta hanga ta dura isa dhukkube san guutuu du'aa isaattu isaanittu nuu fayyise. Biiftullee du'aa'uma ummata keenyattu nuu fayyisee gaa nu araaramtee nu dhuftee Intala mana isaa namaa taatee dhaabbattee intala namaa taate intala dhugaa san taateti kun wardaa bira jirti. Wardaa bira dhuftee wajjin ilmaa bashannananii akka mana ishii jirtutti wajjin bashannananii wardaa wajjin tattaa'u jiran. Kanaafuu gaa viidiyoo meeqa wajji haasani wallaahi maashaallah maashaallah rabbi irraa haa jaalatu. Nuti gaa wanni gaa akkatti mucaa kana manaa baasa kana hedduu na yaachisu jirti wallaahi obboleeyyan kiyya. Sa'anis hoggu takka fittin aaraa hoggu takka mucaan kun hayyee Si wardaa waan ta'e waan gaafasii san irrallee jirra gaa haa dhufuu gaafirraa biiftuma tanatti fuunee gaa balaan keessa Egaa jirus yoo fuudha keessaa haa barbaade qabdu gaa gaa yoo biiftuu fuudha tanatti barbaade fuudha jenne fuudha feenan mana galchineeti wajji haasofnee gorsinee biiftuu tanatti fuune dhalaan biiftuu geessu hin jirtu Yoo dhalaan fuudha intalti amma inni fedhee ilaalatu tun taanee gaa biiftuu hin fuudha. geessu akkuma rabbii dubbanna biiftuu Dhugaalee walittuu hin dhalaan dhugaa rabbii dubbachuu keessatti walittuu hin dhalaan wallaahi kanaafuu gaa amma wardaa ta'e waa tokko Namni hoo jaalatee nama namaa olii silaa nama narra bereetu. Ee Nama silaa akka ee silaa kiyyaa maasha baxxaqee kana oofuu namni dhiisee. si ga'u hin jiru hin jeere namni wallaahi Nama akka kiyyaa Abrahaam baxxaqee si kana dhiisee oofuu gisee dhiisee dhalaa gaa. boorkoo tan jalatti gabbee Dhugumaan si gaata barbaada guyyaan akka deemu jettu wallaahi na bareedduu dhibde. barbaaduu qaba malee sila. Eega si Tun caatu baxxeen si baxxu caatu yoo bakkanaa fuute kanatti wayyaa maal ni godhaa baxxee barbaadaa isumaa beeka. Yaa Ay ajaa'ibaa jiru. Kanaafuu gaa wallaahi insha Allah rabbi khayrii haa godhu. Hordoftoota keenya wallaahi tun dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Ajaa'ibaati waan nama dhibdu. Asila mana keessa odoo wardaadha walitti aaranii wardaan xiqqoo rakkoo jiraatte. Jirtaamee quba qabda gaa Akkuma qaba gamee wallaahi mana isaanii yoo dhufte nyaataa dhugaatii addan beektu. Hawaanyi walii nyaatuu hin beektu jechuudha. Hinnaa jaalala isaanii, hinnaa jireenya isaanii jechuudha. Maal miyyoo tanarraa dhabee mee maal dhabee miyyoo tanarraa bira maal dhabee ta biraa barbaade waan dhibee wallaahi na Sumaa wallaahi. beeka maraatu qalbii tuttu qaba qalbii tutteera. Egaa waan Waa barana qalbii egaa tutte waan waan salmaa keessaan salmaa beena ta'e akka keessaan biyyatti bahini fakkaata malee ani waan beeku Tanagaa abbaa wallaahi biraa hordoftoota keessa keenya tana wani waa isin jettan gurgura. nama goona wallaahi egaa insha Allah rabbi wajji ni barbaanna. Barbaaduun keenya Fiinuu nu barbaadee dhufa gogaatti dhiisi. Nama dhufa silaa daruuri Akkam ta'an dhufne hogga naannee naannee kara goru wallaale. Sadaka Ulaan mana isaa banaadhaa namni seeriin hin jiru hin jenne jeen hin jiru. Namni dhowwu mana isaati dirqama mana isaati namni isa dhowwu hin jiru. Namni isa dhoorgee qarqara kanatti hin dhiyaatin jee wardaan seeraan isa ofirraa wasanne. Maal hay haadha ilmaa abbaa ilmaa keeti namni sirra Maalin dhowwu hin jaanan jiru bara. angaa maalumaaf karaa sirriitiin natti as goree naan hin mari'atinii duraan waa hunda naan mari'ata naan mari'atu malee waan an godhi jeen malee hin godhu. Amma wardaa Maal tani bara ta'een jeetu nama kanaaf akka naa yaada waan kiyyatti godhe malee. akka yaada kiyyatti Dhugumaanis odoo durga jalqaba ijoollummarraa wal fuune nutiin kun waan dur na barsiise irraa natti qayyaramuu kanaattu na aarse malee egaa odoo dur irraa bara mala isaa garaa isaallee na agarsiisuu baatee nama waa natti hin himne nama na anuma achitti waa hunda dalagu taate wanni na aarsullee hin jirtu. Eegaa silaa sila Eegaa silaa namni nin zabana beekaa ammaa duraanuu akkana hin jaa kun duruu akkanaa hin jaa silaa hogga san. Eegaa isa dur isa isarraa waa hamtuu hin garre Marii malee hammeenya bobbaanee hin hin garru jiru waan waa. waan an je'een innilleen akka naan je'e nuti mariin malee yaani bakka takkaahuu yoo qama'uuf deeme hordaa artiyyarra achiin dhaqee qama bara abaluu akkana naan je'e abaluun naame je'ee bakka gabbahu saahiba isaa kan biraahu natti hima jechuudha garuu qayyaramuun isaa efumaa miciyyoo waan kanatti goote as an kalaama isaa Jijjiiramee jira. jijjiiramee natti jira. Awwa Allaahu tanumaa keessaan aalam. bahin na fakkaate. Allaahu aalam gaa hunoo Yeroo biiftuufuu rabbiin araarame as gara galte gaayi Hunoo inshaa nagaa Allah mana isaa walumaanuu yoo wanni hafette haftes biiftu wajjuun ni wal'aanna haa galu mana isatti an tanuman jaanu yoo bakka deddeemnutti illee agarte aboo galu mana Silaafis keetitti nuti an bilbila ilmaan dawwalee keetitti galii bilbilli yooma cufaadha jiinati jaa yeroo itti daddawwalu. Laalati. Rabbii gaa Maal taatee miti. Bilbila yoo banate nama bakka inni jiru nama baafna. Maraatinii gali jiini. Yeroo ammaa tana namni sila yeroo iida tana namni manaa bahee araddara deddeemuun mush maal akee kun waan nama ajaa'ibsiisu nagaa namni iida ofii manatti godhee haadha abbaa haadhaa fi abbaa isaa odoo maddii jirullee haadha fi abbaa isaallee wajjin iida tana iidessa nuti biyya namaa tana keessa jirru maaliif wal qabanneeti wajjaana wajji an isaa isaa wajjin iidessa jeetin dawwal silkiin isaa cufa jedha warda dawwallaan bar Abraam qaata manaa bahee naan jette maal ta'e jennaan wallaahi turee bahee waa karaa kana waan kanaa bahee ani beekuu juu jirti kanaafuu gaa wardaan an akka mataa kiyyatti si wardaa tana gaa wajjin wal lolanii hin beekan duraani rakkoo isaanii keessa waa takka hin garre isaan nagaa wajjin taphatanii koflanii maali jeetii akka mataa Takkaa kiyya yaadde walittillee akka wanni fuulan guurru walittillee. Takkaa isaanii fuula isaanii walitti guurru hin agarren. Ji'a meeqa wajjin jirra Ibraahim? Efa gaafa duraati. Inshallah Rabbi wajjin du'aa'ii goonetti manatti galchina ni harkifna du'aa'iidhaan inshallah. Inshallah isinilleen du'aa'ii nuuf godha. Du'aa'ii nu faana jiraadha hordoftoota keenya wallaahi inshallah hanga fiidoo gaa Abrahaam agarrus arguu baannus Viidiyoo biraatiin isinii deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jecha insha Allah.